نمكم قدي في أكنا خنمو جولتي تقول على تيمو دبرتي على تيمو لينجنتون رامسي أمان تنا دبر سودي منخون إنيو لالتا رامس إنيو تي تبرام ماس متدورين أما في لنتون ألف يرو تنا خيستي why now لماذا الآن وانجو يجودا هنغنا ولتي شنفاتي دعاين إرغنوبان تاني أني أكا جدو تنسين نغافي لما سادي ولرت أكنا مرجي قرآتين شيخة غافردا إن شاء الله شيني قوف سني هوغان دي كيف دبودا إن شاء الله تتيان توتي برادا كسيتي شيخ عران خيساني والتجي سني خني أتشمانو ما عليه سلام تاجتني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رديت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم يا مؤلف القلوب اللهم يا مؤلف القلوب ويا جامع الشتات اجعل بيوتنا عامرة بالإيمان وقلوبنا مملوءة بالمودة والرحمة وألسنتنا عامرة بالذكر والكلمة الطيبة. اللهم أصلح الأزواج والزوجات وأصلح الآباء والأمهات وأصلح الأبناء والبنات واجعل كل بيت من بيوت المسلمين بيت سكينة وطمأنينة. اللهم إن الأسرة كنز فلا تجعل منا من يضيعه. اللهم أدم بيننا المحبة والمودة والرحمة وألف بين قلوبنا وارزقنا حسن العشرة والوفاق واجعل بيتنا بيت سكينة وبركة وسعادة. اللهم اجعلنا نعرف قيمة الأسرة قبل أن نفقدها ونعرف نعمة الوالدين قبل أن يغيبوا عنا ونعرف قدر الزوج والزوجة قبل أن يحول بيننا وبينهم فراق. اللهم إني أسألك قبل أن تنفع بكلامي غيري أن تنفعني به وقبل أن تهدي به الناس أن تهدي به قلبي. اللهم اجعلني أول العاملين بما أقول وأول المنتفعين بما أقول ولا تجعلني ممن يأمر بالخير وينسى نفسه. اللهم ارزقني الإخلاص والصدق والقبول واجعل كلماتي تخرج من القلب فتبلغ إلى القلوب. وبلين كيا إيغان دعائي أني نما دويتخنا ولمانو نوغو بودان سلامتان تيتان أني رابقاتي إسي ورا أمنا دقيساني في ورا سقلين تيا بودا دقي جيسل هنداو هاكا قبدو يجا لأكما أستاذ نجاش جيتي مرين تينيا وخالينجين تينيا تاران تنا خنا جيتشو سونتين هودا جيتشودا أكايا تيورومون إجولين نياتايا إرغا سيتي دي أكاسن ندوران تاني تسقبيدان غرق البتقاون هاهرمان نوي سنين جيتشا ورّي سغنتاتنا ملكي سوراف أولا راك أبداني نمهدو مقاساني ورّبينو في ورّبينيس أكامتي ميديا خنرت ميديا تنديغمات ورّي خنرتي أكامتي تنجارمنا يادجو خن ورّي في الدنيس غلطوما ورّي سغنتا رابي لمنوك أبدانيس ورّي نما يرت أفيرات ورتنيس ورّي هرمات تنيس هندي خيسانو غلطوما غلاني ربي سناقا قبوي سنين جيتشا سدودو من واي بلتي خيستي ولين دبچون برباچسادا والدغيفچون امو إرّا برباچسادا ولوبچون غرو هندمراو برباچسادا أكنتي أفرنو أكمو بليس خيا نجاش جيتي سغنتان تينيا مرين كينيا يخاو لينجين تينيا تاران تنا اينيو لالتي جچو سنرتي دررتي سغنتان أران تنا أنا لالتي لبوتيان إرّا لينجسو بربادا أستاذنا كخيا يخين صاحب بنكيا ورّا بيكمتيك أبدن هنداو أنا في إسني في سجنتان تنججو أكما غورسا خنون غاري دا فكينيا غاري تون إرّا غاري دا حواسا إرّتي هجتني جيجيرو في آلي قدون هندو مراو غاري دا سجنتان الرانتنا نما نهردف nama amma nu dhaggeeffachuu taa'u nu dhaggeeffachuu jiru
nama sagaleen teenyatuun bira geessu hunda laallata. Wanni barbaannu kootaa ifaa madaallu mana keenya haa madaallu. Ani abbaa manaati moo awwaan biraatis haasawa keenya kana keessatti haa madaallu. Namni tokko osoo an abbaa manaattiif eegu mujrima ta'uunis ni mala. Kana qofaa miti nama bultii ijaarratee jiru ka bultii ijaarratee eegasii akka tasaa harkaa diigamtee jirtu nama hundaa'u ifii daddabanii rabbiin sakkaban jaanii anarra diigamte moo obboleettii sanirra diigamtee akkamitti diigamtee illee ta diigamtees akkamitti diigamtee ta harkaa qabnu baalaansiin si maalirra jirtii itti haa madaallu. Warri amma duran fuudhin illeen leenjii tana fudhatee leenjii tanatti akka fayyadamu marii kanatti akka fayyadamu jechuudha. Suduudumaan namni fuudhee maatii qabu maatii taysanii wajjin ta'an dhaggeeffadhaa. Warri yeroo tana dhaggeeffachuun isaanii mijjatu. Kan fuudhin illee nama si bira jiru wajji. Kaanis qalama keetii fi dabtara keetii wajji. Kaanis mobaayila keetii fi waan itti waraabbattu wajji. Si fayyaddi yeetiin amana. Waraabbadhu jechuu kiyya. Si fayyaddi wanni tuni. Namni akkana kun ustaazan as dubbatetti namni bultii ijaarrachuu fedhii hin qabne hin jiru. Namni yaada hin qabne hin jiru. Maaliif jennaan bultiidha wanni tun jirudha. Jireenya. Ka bultii ijaarratees ka ijaarrachuu fedhii qabuus cufa barbaanne jechuu dubbii tana keessatti. Nama tokkootu asirratti wannin ka ijaarratellee wannin hin jehuuf bultiin jee akka mobaayilaatii chaarjara godhu beeki namni darasaanii sheeninis namni irraa duroomu jiru hundinuma dubbataa miti. المرأة هي علامة إراب الرجل فإن أكرمها رفعته وإن أبها دمته وإن أهملها كسرته وتركته لا محل له من الإعراب. أكدت إراب خيست تتبنيجو دوبرتين محلي إعراب غرباتي يو غرباني سي خبج إسو الفوتي يو جالتي فتمت أنسيتي يو inni dagatee cabsitee mahalli iraaba qabne yookaan mamniyyii gootee bira kuttii yaaniit iraaba keessatti kanatti taphata. Wajjin jiraachuu irraa hafiinsi hin jirre akka gaarii wajji jiraachuu dhabuun gowwummaarraa hiijan namni tokko fuudhee haadha mana isaatii wajjin gaariin jiraachuu dhabuun intalti heerumtee abbaa mana siitii wajjin bifa gaariin jiraachuu dhabuun gowwummaan kana achi hafe hin jiru jechuudha. Ifumaa jireenya fi busheessuu ifumaa hadhaa dhuguu jechuudha. Nabiin keenyas alayhi salaatu والسلام وآية دبرتي خيست استوصوا بالنساء غربا أمبا خبكا هاتتي في أبان كيسين أركين بكا هاتتي في أبان كينجينجي جالالة ملسين جيتشون حمينية والغرسولة خنافو أسوني خي خاران تنا هاسوا قلبيرا نما فوديف نما فودو فدوف نما فودي akkata saatee diigameef eessatti kan diigamee akka if madaalu onnee irraa haasawa isatti haasawamu. Gama biraatiin hayyoonni tokko tokko waan isin beektaniin hin fakkeessinii godha. Akka jaan namni bultii harkaa qabu dubartiis haa ta'u abbaa manaattis haa ta'u akka nama makiinaa oofuutiin jedha. Makiinaa oofuun karaa biyya qofatti naa jamtu yookaan laayisensii ittiin oofan qabaachuu qofatti naa jamtu obsa feeti. Dammaqin isaaniif eeggannoon deemu feeti nama fiitee deemtuun kan kakaratti dhuftu kakaran walitti dhuftuun kan hunda amala gaarii wajjin deemu feeti. Kanaaf bultii keessatti namni bultii harkaa qabu hundi shufeera. Shufeera erga ta'e amala shufeerri qabaatu san if eeggannoo obsa qabaachuu amala gaarii qabaachuu sabrii qabaachuu san qabaachuu qaba jechuudha. Kanaafuu ergaa xiyya tana waan hin haasa'u kanaarraan tana
ونين أستاذ لالتي أنا لالتي سلالتي ورا بكما تيخن هند لالتي ونين نجوف إرجانتم بكر هذا برتو قرآن الرا حديث الرا سينا ورا غاري الرا جتشا هيوتا الرا كتابة جروتي في كتابة لفتنا جرو في كتابة جرو ندراي وأول كيس مخمة شوفمه أسبه جتشو مالي في نبيتني الرهدون من وقافولو أبا مناتيس هذا مناس على جيرو رتخرور فت هاتي مناتيس أبا منا جيرو رتخرور فت قرو ديمني ما يربك ولين دكان خجيجيرا مسنجرو خجيجيرا نسنجرو بكرنا بكتي جيرا نسنجرتو بلتي خيستي والهبنو ديجو وني ما يرت وني نمن رجو والهبچو ديجو خنافو موادرات يخيستي قبطيلين أكان الرد يفن تنين قلبي تيتي هاسو بربادو تنين يا ربي خيا هاسو أران تناخنا نما هند دورا نما رافا يدمو أنا قد يدو أي أول رد قرد ديسا ونينين قرد ديف بلتي خيستي صدا ربي قباجون والكباجون جيتش غاري ولد دباجون واحد دو جرا هدو سنكيسا قبطيلين سدين كان رد يفن ديت خنين أن الرئيسين ياسو بربادو مالي فيه يتن نما تكو كتابو يرب الرئيسي أكجي منا أبا مناتي في هذا منا بلتي خيسة وني سدي يوسنتي سدي جلاباتي جي لغا في رحمتها في خبجا يوسنتي متجبون ما في جبن سافي شيران جلاباتي جي يوم منا خجبا في والتكيسو في أنا كيسة سنتي سدي جلاباتي تبلتي خيسة برباچف تجي تسقبين والأمنون والجالچون غافة والتكيسون دفتي غافة ولك يجيبون دفتي تنجلابات يجو قطن سنت وإنه هو ماغنيت الدانجاب يجو ولا ركستو الدانجاب خنافو أكام فكينيا ونينا نما قبط إلين سديني نما راين دبدجي لغا دبچو مالي ربي سوداچو والخبجو يتشغاري ولي دبچو سدين كان خيسا تقرتين دبچو جرما واي خبجارت يرو خبجان لغا دبچون رحمني منسيني متى ولي جباچو في والجبو في شينان جلاباتي ينجي رحمة سيوف النما رحمني إذا دخلت الرحمة من الباب خرجت المشكلات من النافذة جان قاف رحمة ولي يقولون هلان أنا سنتي مسكوتاني فوداني خلافني جلابها جا والدبين جيجو خنافو بلتي خيستي حاتي منا أبام منا إسال لمان كان جارمي رتس ديغو رتس مرتيسان أكنا جيتي ورمو نقوم أخماقتو جارتي واسدين مناسيب الليسيتي جان متى جباچو شكي في أبا منار رتي سغلي والفرچو أكا يوغا نبني توكو أبا منا ساتو وعدا مناتي ساتو وغا ولي رتي سغلي والفرچو نفتي مودا في رحمة ربين دبتو سن بالانسين سي قبوات ديما جلال لك سغلي ولي رتي والفرطانيني جالالتي قبوات ديمتي يجو خبجا ولي دبو جيچو خبجا نريفو دبدو سن جيچو جارسيني سكسما واسدي منسا بليسا اتي ورمون ورمي خمان قدو جلو قدتي وربادية قدتي ورخطابة قرآن كان مالي خطابة من قدو ديس قرية جرو بيخي عمري تينيا تنا خيستي جرينيا خينيا خيستي واني قرآن رقودان كان جارسيني واسدي منسا بليسا جان ماتي سار رافقاتشو اتدوينو موفي غارات تجاباتشو خونيوان دكا ودي فنجي بلتي جوان بلتي تنا دويه بلتي تنا بليساتي يجو خنافو بلتين وسط هاجمتي أكسوما لينجي في كبوليس غنيانا جاشيتي لينجي نران تنالين وسط هاجمتي غوري غرافو دچوتي هاجمتي غورا قلبتي قاو نما دغيفچوتي هاجمتي هاتا ويرو بلا ميديا رتي اما نمني خان سيني كان جلابو نموان دغي ومارك فدته دبرو خوان جروفي حسوني ديرته مله سلاكه جان اذا ثلاثه اذا طال مل الناس منه جان الخطبه والطعام والحديث جان واسدي نمني وني في ديريس نمني ني فتا جان غورسا نياتا حاسا وني سدين كنا ما يفچيس اكا افهم برات اذا طال الكلام داع النظام جانت جچ برات مو الكلام اذا طال هان واذا اختصر زان واذا وضع في موضعه أثمر جان جيتشي وقا ديرتي نمارك اللافا ديما وقا قبابتي بريدا ميدقات ديما
firii fidaa deema jechuudha. Kanaafuu gabaabdumatti wanni niin jechuu fedhu obsi bultii keessatti gaariidha. Waan manguddoon jettuun isin obsi bultii keessatti gaariidha. Dhiifama walii godhuun irra gaariidha. Wal hubatuun ammoo hundumarraa gaariidha. Wal hubatuun reefu dubbadhe san jechuudha. Bakka sagariitti akkana jaan wal dhaggeeffachuu wal jaalachuu caalaa yeroo baay'ee nama barbaachisa jaan. Wal dhaggeeffachuun wal jaalachuu caalaa bultii keessatti yeroo baay'ee nama barbaachisa. Abbaan manaa haadha manaa dhaggeeffachuu, haati manaa abbaa manaa dhaggeeffachuu. Mee waan amma yeroo teenya tana keessa beekamaadha waan nuti akkaan beeknu irratti fakkeessine haa godhu. Bultiin abbaa manaatii fi haadha manaa jidduutti akka garee kubbaa miilaati. Gareen kubbaa miilaa ta wajjin taphattu jechuudha. Hayoon isaanii goolii wajjin galchuudha malee walitti galchuu miti. Waliin hinjifachuudha malee isaan deebi'anii wal hinjifachuu miti. Amma wanni sammuu teenya keessa jiru bultii keessatti namni waggaa dura walitti dhufu. Akka reefu jeesanitti isinis akkatti hinjifattu mala dhooyti. Inninis akkatti hinjifatu mala dhawa. Inninis akkatti isii jijjiiru mala dhawa. Isinis akkatti isa jijjiirtu mala dhooyti jechuudha. Akkana jechuun leenjiidhaan qabnu jechuuti. Leenjiin fudhatini. Ufin leenjifne shamarran keenya dubara keenya leenjifne dargaggeessa keenya leenjifne jechuudha. Maaliif jennaan namni tokkolleen dhaloota badu jettee Oromoon guddisa bada malee. Namni ammas amala nama isa dhalee osoo hin ta'in amala nama isa guddiseeti fakkaataa jaan. Maal jettee Oromoon ammas ogguma hamaatu. Dubartiin fuulaan warra irraa dhalatte fakkaatti. Amalaan ammoo warra isii guddise, warra isii leenjise, warra isii bultiif qabate san umrii keessatti leenjisaa deemanii san fakkaachaa deemtii jaan. Kanaafuu irrinni bakka itti jiru wanni haasawa keenya kana marii keenya kana muhaadaraa irraa gama leenjiitti maqaa jijjiirreefu leenjisanii nu irrata. Obboleeyyan kiyya reefu Ustaaz Najjaash gaafii sadii na gaafate sadeen san keessaa tamaayyiidhaa mata dureen kun maaliif mata duree kana filattee waan juusan irratti dhuguma rabbii dubbachuudhaaf wanni bultii jaan an akka kiyyatti kaana hubadhutti irra qaalii waan ilmi namaa addunyaa tanarratti qabuuti. Namni maatii wal qabataa, maatii wal jaalatu, maatii saata wal jaalatuun namni qabu nama dhugumatti addunyaa tanarratti rabbiin isa badhaase, rabbiin isa milkeesse. Akkana jaan ogumaaf maaqsan qabeenyi gaariidha. Fayyaan ammoo irra gaariidha. Bultii keessatti nagayaan maatii wajjin jiraachuun hundumarraa gaariidha jaan. Nagaya hoggaa jan beeki nagayni lama namaatu nagaya biyyaa qofa beeka malee nagaya biyyaa dura kadursu nagaya manaati. Namni mana keessaa nagaya qabu biyyi gaafa san isaa nagaya. Namni immoo mana keessaa nagaya dhabe biyyuma keessaa kophaatti isa qiyaamaan itti taate jechuudha. Kanaaf namni maatii wal jaalatuun, wal qabatuun, wal dhagayuun, wal hubatuun namni qabu nama rabbiin isa badhaasee akka jaan ulamaan islaamaa tokko tokko irra caalaa waan ilmi namaa jiru isaa keessatti investiitti godhu eega du'ee ta'e inni dhiisee biraa deemu maatii wal qabataadha jaan. Oromoonis akka manguddoon Oromootis ogumaaf maatu kanatti. Maatii diigamaa dhiisuurra mana diigamaa dhiisuutu irra wayyaadhaa jaan. Mana ollaan si ijaaruun mala. Maatii diigamaa eenyuun si ijaaruu danda'a. Maatii ati diidee biraa deemte. Maatii ati isii diigamtuudhaa gama fuula rabbii biraa deemte. Irruma diigamaa deemti malee namni si duubaa jaaru hin jiru jechuudha. Mana immoo aboo obboleessa keenya tokko kadur wajji nyaannee tokko amma isin tiktook irra gargaarsa walii guurtan kana walii guuranii mana walii ijaaruun ni jirti. Wal dandamachiisuun ni jirti jechuudha. Kanaaf gabaabinaan namni gatii maatii beeke wareegama barbaachisu hunda leenja'uufis dubbisuufis barachuufis akka maatiin isaa ni'imaa ta'e akka maatii wajjin nagayaan jiraachuun irra guddoo ni'imaa ta'e namni kana hubate waan barbaachisu hunda baasii isa gaafattu hundatti baasee leenjii ta'us leenjii barbaachisuus fudhatee waan barbaachisu hunda godhuudhaaf qophiidhaan jaa hundumaafuu yaa rabbi qaalommina maatiidhaa san dura nama jecha amma asit dubbannee kana itti fayyadu akka reefoo Allahumma ja'alni awwala al-aamiliina bimaa aqul wa awwala al-muntafi'iina bihi isa wannin irraa jee nabiratti an akka kiyyatti jireenya kiyya keessatti wanni maatii tiyyara nabira qaaliin jirtu. Kanaaf maatii tiyya saniif wareegama barbaachisu hunda kafaluun na barbaachisaa jeetii yaada. Ustaaz Najjaash gaafii ati na gaafatte dheeressullee si deebise jeetii yaada.
Amammoo wannichi keessa godhamu sodaa rabbii san diiguudha. Wannichi keessa baratamu akhlaaq amala gaariidha. Amammoo wanni namni hojiin agarsiisaa jiru amala wal balleessuudha. Ulamaan tokko tokko akka jedhan man araada an yacrifa akhlaaqa al-insaan falyanzur ilaa mucaamalatihi li ahli beeytii jedhan. Namni amala nama tokko yoo baruu fedhe akka inni itti maatii isaatii wajjin jiraatu haa laalu. Ilkaan nama duratti addaatu osoo hin taane onnee namaa keessatti ilkeen alatti hawaasa biratti addaatu osoo hin taane maatii kee biratti amala gaarii qabaachuu jechuudha. Namni nama alaa gaarii fakkaachuu alatti nama gaarii fakkaachuu ni danda'ama. Mana keessatti immoo amaluma gaarii san akkasirraa mul'atu akka warri kee amala gaarii qabda siin jettu yookaan abbaan manaa haadha manaatiin amala gaarii qaba ju'uun san godhuun baay'ee namatti ulfaata. Abbaan manaatii fi haati manaa barsiisota amala gaariiti. Haati manaatis abbaa manaa amala gaarii barsiifti. Abbaan manaatis haadha manasaa amala gaarii barsiisa jechuudha. Namni alatti gaarii ta'uun yeroo hundaa'u laafaadha. Ammoo mana keessatti gaarii ta'uun beeki salphaadhaa miti. Mana keessatti gaarii ta'uun salphaa miti. Alatti gaarii ta'uun salphaadha. Kun waan namuu godhuu danda'u. Ragaan kanaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti akka jedhe khayrukum li ahli wa ana khayrukum li ahli. Caalaan keessan wanni isin itti wal caaltaniin maatii keessan bira caalaa ta'uudhaani. Anuu wanni isin caaluun maatii kiyya biratti hin caalaadhaayin isin caalaa je. Namni abbummaan fedhe jechuun namni mana isaa keessatti bineensaa kayoggaa inni mana ol seene namni dheessu ijoolleen dheessitu haati manaa dheessitu kayoggaa inni biraa bahe gammadu maatiin isaa gammadu hoggaa inni manaa gabbee jechuudha. Hoggaa inni manaa alaa dhufe maatiin rifatu. Namni kun amala zeero waa takka kitaabni tokko katti ilaalanii hin jiru manguddoon tokko ka gaafatanii hin jiru. Hadiisni kun qoftii waan kana akka gaarii jala sararee fixe jechuudha. Mee waan tokko isin haa kaasu ayata tokko Rabbiin Quraana keessatti waa'ee bultii hoggaa hibu hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna jedhe. Maatiin keessan haati mana keessanii isiniif uffata isinis haadha mana keessaniitiif uffataa je. Mee walii uffata jechuu kana haalaallu. Shariin Quraanaa hedduun ayata kana gizee fassaru yoo laaltan uffata jechuun kun asraarri balaagaa ayata kanaa yoo bal'ifne akka gaarii keessa laalle ilmi namaa wanni hedduu yeroo hedduu isaan addaan hin baane uffata isaati jedha. Biyyatti gandatti isaa fayyaa isaa dhukkubsataa isaa gammachuu qabu isaa gadda qabu yeroo hunda wanni addaan nama si wajjin addaan hin baane maali uffata keeti. Kanaaf Rabbiin haadha manaatii fi abbaa manaa isin walii uffataa jee jedhan. Akka Oromoon oguma maatu jaarsaa jaartii waliif kafana jedhan. Jaarsaa jaartii waliif gaachana jedhan. Jaarsaa jaartii waliif iccitii boqonnaa qalbiiti jedhan. Iccitii boqonnaa qalbii waliiti jedhan. Ayata kana mee waan takka waan ammana mul'atu isiniif haa keessaa himu. Uffata keessa wanni namni yeroo hunda addaan isaanii namaa wajjin addaan hin baane uffata jenne gaddaa fi gammachuu keessatti biyyaa fi imaltuu keessatti Rabbiin hoggaa isin walii uffata jiru haati manaa keessanii firaasha keessan hin jenne abbaan mana keessanii firaasha keessan hin jenne. Firaashni hayata keessatti yeroo muraasa qofa si hojii jiraata gizee dadhabdee galte qofa irra rafta. Akkasii miree uffanni immoo galgalaa ganama bakka hojiitti imaltutti gandatti yeroo ati aara qabdu yeroo ati gadda qabdu yeroo ati gammachuu qabdu hogguutu akkasii hojii addaan hin bahu jechuudha. Akkana jechuun jaan edaanuu bultiin hiriiroo qaamaa qofaa miti hiriiroo ruuhee hiriiroo ilaalchaa tarahamataa baqaan namni kun waan addaan bahuu hin dandeenye jechuudha. Gama biraatti yoo laallee uffata jechuun satriidha. Uffanni nama sattara. Haati mana keessanii isiniif kafana jechuun isinii satriidha jechuudha. Abbaan manaatis haadha manaatiif satrii haati manaatis abbaan manaatiif satrii. Akkana jechuun eebii walii akka namni agarre wal sattaran jechuudha. Arrammoo addunyaa tanarratti yoo laaltan namni akkaan eebii walii baasu sadarkaa tokkoffatti abbaa manaatii fi haadha manaati. Uffanni kee yoo guutti qaamatti uffattu bakka hundatti uffataa bar bakka eebii hundatti bootaa eebii hunda uffatumaa irra jiraa mire
يوم دارك يوان تاني أرك وأنا كناتين أرك يوي دبته وفدي هاتي مناكسي أبا مناكسي يجوا نما تكوتو سينا تكار سيرتي سنيما جارتي نما تكوت بكوساتة إفجراچي سود الدبدة بودنمني هدو مالي فنفوني جانين إسان أوغوسان أكم جي ديبسا بيتا كيف أترك من سترت فقري وربت أولادي وشاركتني شبابي نما يوماتي ينادويس خيلمانك يناغدس خيرو دردر ما سنو جنجراتي أكمتين إيسا جيتي هنگا لبودان إسين جرتو إسي خدميتو مار إسي جراچسا جي هنگا إسين دوتو تكس جراچسا تريجان أما نمنكم مال هن لباس لكم وأنتم لباس لهن ناسا أكا غاريتي هبتي نمت أمر جيجو خناف هاتما أبا منا روان فيتيو أغرتي وجيراتنيس أدام بانيس أي بيسا تكدبتشون قبتو مال النبي صلى الله عليه وسلم حديث سيخيست إن من شر الناس منزلة عند الله يوم القيامة الرحمة نما ربي برتو يا قيامة أبا مناتي في هذا مناخ وجيراتي إجتي وليه موجي إجتي ولي باسو انت لا إجتي أبا منا هاسويتو أبا منا انت لا إجتي جارتي سا هاسو جيجو خنافو uffata jechuun akkasi gama biraatiin uffanni kabajaadha amma yeroo amma keessa jirru kana keessatti uffanni kabaja beekamaadha yeroo matakkallee uffanni kabaja haati manaatis abbaa manaatiif kabaja bareedummina kabaja haati manaa isiniif uffata jechuun isiniif kabajaadha jechuun abbaan manaatis isiidhaaf kabajaadha jechuun maal jette oromoon ogumaaf maqtu bultiin gaariin bakka namni itti dhokotu bakka namni itti boqotu bakka namni itti gammadu jetti oromoon ogumaaf maqtu kanaaf uffata jechuun sun nama kabajaa addunyaa tanarratti waliif kannu jechuu nama gama biraatiin uffanni oowwa sirraa dhorka qabbana sirraa dhorka jaarsaa jaartiinis akkasi jechuu waan afaaniinillee dubbachuullee namatti ulfaatu jarri kun gizee haasawanuu qabbantiin ejjabeessite qabbantii namni kanaan akkanatti haasawaa mire jaartiin gaariin jaarsaaf dahoodha jaan abbaan manaa gaariin jaartiif dahoodha jaan jaartiinis jaarsaa dahoodha jechuudha gama biraatiin ta macarrashaa ta dhumaa jechuudha uffanni rabbii wanni haati manaa isiniif uffata abbaan manaa isin walii uffata wanni jeef waan uffanni raaha amma namni hojjetu gizee hojjetee mana gale uffata hojii kana firraa lafa kaayeti uffata raahaa kajaan uffata haati manaatis mana keessatti abbaa manaatiif raaha abbaan manaatis haadha mana isaatiif raahaadha jechuudha namni oromoon akkeetu gizee maqmaqtu namni jaartii raaziyaa qabu nama dachii masnoo qabu jetti namni immoo jaartii gaariin qabne akka nama dachii hattaa yookiin dachii dhallaa ittiin oromoon dachii dhallaa qotuutii jedhan nama dhagaarra qotu jechuudha kaan ammoo nama dachii masnoo qabu beeki gaanuti baadiyyaa dhalanne irra caalaa waan namni walii himuuni ooyirusanii beeki kanaafuu namni gatii uffataa beeku gatii jaartii ni beeka namni gatii uffataa beeku gatii jaarsi qabu ni beekaa jechuudha gama biraatiin uffanni yoo wasakaawe yoo baqaqe yoo sirra xuraawe dhiqatteeti tolfattee shittootti goota jaartiinis jaarsaaf akkas jechuudha wal sattaran irrina walii guutan waan walirraa irrate hundaa'u waliif godhan jechuudha kanaafuu waa'ee uffataa kana keessatti namni tokko yoo huccuun irra baqayte imma yookaan huccuun irra wasakoyte maal gootaa itti yoo gaafate ta dhoote ni hodhata ta xurooyte ni dhiqata malee ciree yookaan akka biraa godhee hin darbu mataarraan naanneeffatee hin darbu jechuudha kanaaf guutumatti bultii jechuun bultiidha jechuun jaarsaa fi jaartii jechuun jaaraa fi jaartuu jaarmee jechuudha zawaa jechuunis jaarmee jechuudha jaartiin jaartiidha jaartuudha jaarsinis jaaraadha ustaaziif isaa wajjin osoo deemu jirru jecha tokko guyyaa tokko waliin kaafnee dubbanne jecha kanaanin si xumura gaafii teeti bultii keessatti irra caalaan ma'amareefu awwala irratti bultiin mana barnootaatiin jedhe mana barnootaa keessaa wanni bultii keessatti akkaan baratan hooggansa keessa dhugaa dubbachuu jira
amala gaarii qabaachuu jira, walii obsuu jira, haqa dalaguu jira, amaanaa qabaachuu jira, rahmata qabaachuu jira, hikmaa qabaachuu jira. Wanni kun hundinuu bakki namni itti dhuubee tolchee itti leenji'ee gabbahu mana keessa jechuudha. Namni Oromoon dur naman fuudhin hooggansa tokkollee irratti hin gootu. Amma gaa namni beek irra guddaan akkuma fedhe jiraata. Masmaras gadhiisee waan jiruuf. Hooggansi dhugaa bakki inni itti baramu mana keessatti bakki lubbuu fi itti qabuu dandeessu. Bakki fedhii fi itti qabuu dandeessu. Bakki itti obsa irratti leenji'uu dandeessu. Bakki itti haqa dalaguu irratti leenji'uu dandeessu. Bakki itti jecha gaarii namaan ja'uu irratti itti leenjitu. Bakki itti namni nafsiyyaa guutamee karaa biraa deemuu danda'u mana keessa. Akkana jaanna gisee dubbatan salaftoonni man ahsana qiyaadata nafsihi kaana aqdar alaa qiyaadati usratihi jaan. Namni ifa hoogganuu dandeenyaan maatii isaa hoogganuu dandeenya. Namni maatii isaa hoogganuu danda'e hawaasa hoogganuu danda'a jaan. Jecha ustaazii isaa wajjin osoo deemu jirru min firaashi zawjiyya ilaa idaarati dawliyya. Firaasha bultii irraa ka'ee namni laal jecha kana qaceelloo qalbeeffadhaa. Jecha hayyoonni jaan akkanuma beekamaadhaati. Min firaashi zawjiyya ilaa idaarati dawliyya. Namni waan hooggansa jaan bakkitti qaree gabbahu mana isaa keessa. Haqa dalaguun achii gabbaati. Dhugaa dubbachuun achii gabbaati. Obsa qabaachuun achii gabbaati. Walii irra dabruun achii gabbaati. Lubbuu fi nafsiyyaa fi tana qabuu danda'uun achii gabbaati. Namni hannitiin isa wanni hundi cuma keessaa gabbaati. Khiyaanaanis, zulmiinis, amma ogullee hin jiru beeki. Karaa biraattis jalliniin isa cuma keessaa gabbaa jechuudha. Maatuma keessaa gabbaa. Kanaaf hedduun dheeressa jeetii yaada Ustaaz Najjaash. Bultii jechuun jaartii jechuun jaartuu jechuudha. Jaarsa jechuun jaaraa jechuudha. Zawaa jechuun ammoo qindii lamaan jechuudha. Namni addunyaa tanarratti waan ilmi namaa ittiin jiraatu keessaa tarra guddoodha shariika jiruu qabaachuudha. Shariikni jiru haadha manaa malee hin jiru. Shariikni dhugaa haadha manaati. Shariikni dhugaa abbaa manaati. Warra iccitii walii dho'isu. Warra garaa fi ol garagalchee wal garsiisu. Warra wal dhugaa sanii walii rifatu. Warra dhugaa sanii walii gammadu. Addunyaa tanarratti beeki ilma namaa kana keessatti nafsiyyaa ilmi namaa kun keessi isaa kun bocola. Namni guututti sii gammaduu danda'u. Kayoo ati gaddite guutu sii gaddu. Kayoo ati gammadde guutu sii gammaddu. Yoo rabbi sii qaceelche haadha mana keetiiti. Abbaa mana keetiiti jechuudha. Gama biraatiin taxumuraa jechuudha. Bultii azzawju wazzawjaa san ibaadaas jennee fudhachuu dandeenya. Itti gaafatamummaa jennee fudhachuu dandeenya. Garuu duniyaa qofaa miti jechuudha. Ibaadaanis maali akkuma hadiisa hedduu keessa jirutti bultiin mataan siidhaa ibaada jennee murree jala sararree kaa'uu dandeenya. Kanaaf deebisa jeetiin yaada jaarsi jaaraa jechuudha. Jaartiin jaartuu jechuudha. Kun ammoo jaarmee jechuudha. Maashaallah. Gaafiin nama gaafachaa jiru tana as booda hoggaan an gaafii gaafadhe gaafii san booda nam tokkollee deebitee akka ishee Jamaal booda hin dhaggeeffanne hin gaafannetti isheen nu deebisaa jira. Qulqulleessee irraa xaragee waa hundarraa fixee jechuudha. Hin dheeranne akki barbaadaa jirulleen kanuma. Hajamtoota, hordoftoota, caqaftoota sagantaa tana keessummoota asirratti argamtan. Tun sagantaa leenjiidha. Sagantaa leenjii hawaasa bal'aadha. Bultii hawaasaatiirratti adagaa keessa waan galtee jirtu jecha bultiin hawaasa keenya ammallee shayni yoo gabaabsellee ani gabaabsuudhaaf hin deemu hogga inni tanarraa bu'ee tanuma itti aantuun itti fufaa gaafii tiyya hangaan fidhadhee qulqullaawee achi booda manatti dabarsutti jechuudha. Gaafiin tiyya tatti aantu sheekh bu'aan fuudhaa maali? Maaliif fuudha namni? Why marriage? Takka walirra qabdanii naa deebiftan akkaan isin jidduun seenne ammumaa haasawaa kana jidduu seenaan natti tolaan jiru seenuuni sababa gaa fuudhaniif naa hima. Why? Maali sababni quubsaan odoonii fi fuudhuun feesisu sababni irra fuudhutti nama kaasu maali? Gaafiin tiyya jechuudha. Ta duraan moo gaafiin dura gaafadhee bu'aan fuudhuudhaa maali? Ta jettu madaraka irraa isinii bu'eetiin jira. Hanga fixattanii isin jidduun seenu tasgabbaa waa if keessatti nambisinaa waan takkallee wanni isin afaanii bahu
social media kana bareecha waan ta'eef. Osoon gara faayidaa fuudhaatiin dabarree iddumaan bultiin mana barnootaati jechuusaniin jecha tokko waan gabaabduu takka irra deebi'ee dubbachuu barbaade mana barnootaati jechuun kiyya bakka akkatti dubbatan akkatti nama dhageeffatan akkatti dhiifama gaafatan akkatti dhiifama walii godhan akkatti rabbi firraa eegan sodaa rabbiitillee bakkatti baratan jee dubbadheen jiraa mire Oromoon akka jettu gisee mahmaaftu bultiin hoggaa halaalan cululuqaa jedhan cululuqa jechuun waan bareedu jechuudha. Hoggaa keessa seenan ammoo corroqa jedhan. Nama meeqaatamtu keessa kufa dhiiriitu osoon kufne mucuca keessa gisee corroqa keessa gisee deeman asa jettee asii utaaltee achi kuftee achi utaaltee nama meeqaan mataarraan naanneeffatee intala namaa darbee biraa deema. Intala meeqaatamtu mataarraan naanneeffatee gurbaa darbee biraa deema. Maaliif jennaan namni hoggaa bultiin baratin jiidhaadha jetti Oromoon jiidhaa wayii boba'aa hin boba'u. Namni baratin jiidhaadha jetti. Saniif bakka akkatti dubbatan, akkatti dhageeffatan, akkatti dhiifama gaafatan, akkatti nama araarfatan, akkatti nama obsan bakkatti baratan jechuudha. Wayiin kaasuu fedhe bakka kanatti amma biyyoota takka keessatti giseen seenaa dubbisu. Biyya Maaliiziyaa tana keessatti uummanni muslimtoota osoo hin fuune leenji'aniiti sartifikeeta leenji'uu san fudhatanii gun leenji'uu jubee haqa jaartiin jaarsarraa qabdu haqa jaarsi jaartiirraa qabu akkatti haqa fi gaafatan akkatti waajiba sirra jiru kannitee haqa kaan gaafatu akkatti qabeenya kee kana sochooftu akkatti wal dhabbii jaarsaa jaartii jidduu hiitu sanbira kutee kophatti tartiibatti godhanii baratanii sartifikeetatti fudhatan malee fuudhuu hin dandeenye heerumuus hin dandeenye namni wal fuudhu biyya Maaliiziyaatti gurbaanis baratee sartifikeeta fudhatee intaltinis barattee sartifikeeta fudhattee akkasii wal fuudhan. Akkasuma Singaapoor namni hundi ni beektan nuti kitaaba irra dubbisina malee dilas illee hin beeknu biyya Singaaporittis namni hoggaa fuudhuu deemu sartifikeeta fuudhuudhaa barateeti dura baratee sartifikeeta fudhatee fuudhee eega fuudhee boodammas sartifikeeta akkatti hojii jiraatanii leenji'ee bultiin namaa akkasitti tasgabbooyti. Indunisiyaanis akkasuma biyyoonni hedduun dubbisuu dandeessan baratanii sartifikeeta fudhatanii fuudhan jechuudha. Yoo biyya amma biyya gari amma Sacuudii fi kana fa'aa keessatti sartifikeetni namni ittiin fuudhu hafuudhaaf heeruma keessa seenu sartifikeeta qorannaa maali baxsii fayyaa namichaati namni kun fayyaa qabaachuusaa sun dirqama amma Sacuudiifatti namni ammoo barnoota san akkasitti bakkatti godhee ilaalu hin jiru. Kanaaf barnoota jechuu saniin irra deebi'ee hanga san dubbachuu barbaade irra utaalee waan hin dabreef jecha namni beeki bultiin taphaa miti akkarree fujire sanitti hoggaa laalaalan cululuqa malee hoggaa keessa seenan corroqa nama meeqaatamtu keessa kukkufee gangalatee keessaa bahuu dadhabe. Kanaaf asumaan hoggaan karaa faayidaa fuudhaa jechuu sanitti hoggaan sii dabru dura faayidaan fuudhaa fuuni haqiiqaa dubbachuudhaaf addunyaa tanarratti qananii yookaan bashannana daangaan qabne ha bakkatti dhaabbatu hin qabne yoo rabbi sii qaceelche hoggaa taanis fannifamuudhaa beeki. Takkaa fannifamuudha yookaan bashannana yookaan qananii daangaan qabne jechuu keessa seenee namni aboo qananiin baanan kanumaa jechuun ni mala afaan itti wallaalee kara deemu wallaalee jechuu. Rabbiin quraana keessatti hoggaa dubbatu والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات سن طيبات ربي نسي الرزق يا فبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون خجيسا طيبات نس فودا فيرو مسني نعمة ربي تس فودا فيرو مسني جارتين غاري نعمة جارسي غاري نعمة علماء الإسلام كجان الزوج الصالح نعمة والزوجة الصالحة كنز لا يقدر بثمن جان فايا gatiisa abbaan fedhe beekuu hin dandeenye. Hagana baaftii giraamnis hagana gurguramti jee kana beekuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf yoo rabbiin jaartii gaarii sii kanne yoo rabbiin jaarsa gaarii sii kanne waan milki jaa waan qalan ijaan sirra bani alhamdulillahi akka gaarii jechuu si feesisa jechuudha. Mana keessaa nama hoggaa ati gammadde sii gammadu hoggaa ati gaddite sii gaddu hoggaa ati biraa baate du'aayii sii godhaa oolu. Kanaa achi addunyaa tanarratti ni'ima wannummaan jaanuu maaltu hafe. Kanaaf faayidaan fuudhaa fuuni ni'ima bakka qalbiin namaa itti tasgabbooytu bakka namni itti bashannanu jechuudha. Gariin namaa garuu
rakkotti ilaaluun ni mala. Waan jaanii jira maqmaasa tokko jaarsi tokko irraa hin dhagee gogorriin hogguu qaban jaan firii naqaniifiiti waan jigaa jaan kanatti godhanii jigaa kanaan qaban gogorriin biraa dhufteeti dhaabbattee laaltee meelaan akkatti isiin quuftee miilaan irra deemtuu jettiin jaan hidhamtee hidhaa keessa waan jirtuuf isiin waan qabamtee jirtuuf achi boodaan nyaanni gadi hin kutu gariin namaa akkasin laalu ni jira ka'azzawaaju farxu shahrin qaxxu zahrin hammu dahrin ijoolleen ni jira garuu haqiiqatti fuuni qananii wanni addunyaa tanarraa takkallee ta'e isiirra qananii hin jirre. Fuuni ni himaadha. Sareen akka jette jaan dhabuufi malee silaa rabbiin fooniif nu uumee jette jaan dhugumatti itti wallaalan malee fuuni ni himaadha. Beeki wanni akkanatti maymaasaas keessa godhuuf himata wallaalanii hayyuu abaaranii gabaa wallaalanii gurgurata wallaalanii gabaa abaaran jaaniimi gaalli jaan ulee ifi beeku malee sodaatu jaan ulee inni beeku yoo dhawan malee gaala amma waccee mukaa qaqalloo dhedheertuu baadiyyaa dhawaniin kana malee ulee guddoo fudhatten sodaatu qawween sodaatu abileen sodaatu tanaafiin waan oromoon jettu tanaas waan uummanni keenya haasa'u tanaas wanni niin keessa godhaa deemuuf sani akkana jettee oromoon ogummaa hammaatu qabeenya qabaatuun gaariidha jireenya mijataan ammoo irra gaariidha maatii nagayaa wajjin jiraatan argachuun ammoo hundumarraa gaariidha jaan jireenyi nama tokko bultiidhaan malee bareeduu hin danda'u bultiidhaan malee tasgabbaa'uu hin danda'u namni tokko yoo hanga fedhe addunyaa tanarra waan fedhe harkate fedhiin isaa guutamuu hin dandeessu nabiinu sallallahu alaihi wasallam arba'un min as-sa'aada al-mar'atu as-salih wal-maskanu al-wasi' wal-jaru as-salih wal-markabu al-hani addunyaa tanarratti wanni ilmi namaatti milkaa'u itti gammadu itti badhaadhu afur jeeti jaartii gaarii mana bal'aa ollaa gaarii yaabbii gaarii je hadisa biraatti الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة الدنيا قناني قناني سي خيسات الراولي جارتي غاري جارتي فيس جارسا غاري دايجو هونغا قناني الدنيا ديجو جارسيني سكسمت خنا فايدان فودا قناني دا جچوني دندني غبابين انجچو قرآني حديثني jechi ulamaawotaa hundi isaatu wanni dubbatu akka fuuni qananiite akka fuuni bashannanate wallaahi wabillaahi watallaahi na dhugoomsitanii na dhugoomsuu baattanis haga fedhe namni yoo hiyyeessate maatii gaarii qabaannaan dureessa namni ammas haga fedhe yoo dureessate maatii gaarii qabaachuu baannaan jaartii gaarii qabaachuu baannaan jaarsa gaarii qabaachuu baannaan dachii balloo tanaa itti rakkata fooqii inni keessa galuutu hallayyaa goda keessa galan itti ta'a jechuudha. Kanaafuu yoo beeki jaalalti keessa hin jiraanne wantoota bultii keessa jiraachuu qabu jiraa miti waan akka jaalala kabajaa takka reefu dubbannee san wal amanuu wantoonni akkanaa dirqama keessa jiraachuun yoo kun keessa hin jiraanne ni'imaa ta'uu hin danda'u addunyaa tanarratti fuuni gabaabsee waan akkanatti qabxii qofa kaasee waan si hime ta duraa ni'imaa jechuu dandeenya. تلمدا شريك أمري دنيا تنخيسات نما دنيا تسوي جيراتة آخرت اللي وجين جيرات وكان النبي صلى الله عليه وسلم عائشة دان أنت زوجتي في الدنيا والآخرة جين سنتيجو تبرا جبابنا سبب درما تيجو لدن دين وأنكه الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله السلف الصالح عيسى أبو بكر الصديق كجي أطيعوا الله فيما أمركم به من النكاح ينجز لكم ما وعدكم من الغنى ربنا سنين فورا إني سنين جيسان قفا فوراتي إننيس سنين دروم ساسا سنين فقوتا بالما سنين سنين فقوتا يجي سبب دروم ما تيجو دندين خناف قم براتين ilmaan gaggaarin faayidaa fuudhaati. Nama yoggaa ati duute addunyaa tanarratti si booda hafee ajiriin akka ajiriin kee kan dhaabbanne hanga guyyaa qiyaamaatti waan إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة جه علمنا ما وقادوا وإن وجدهم دراج التواسد مليجة صدق جارية في علم ينتفع به في أو ولد صالح يدعو له المجاري ربي ساخر أتوجه جماعة براتين فايدان فورا تنوام ما سكرت تلفتنا جرت يقول عليه نمني وقافول حرام الرئيس نجيبه يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج إجازة سنجا كبافوني
حرام الرئيسين تيسا حرام الراتي فمون فايدة فوداتي حرام الراتي فمون جيجو ليريسن سا حاجي نجاش خناف فوني ولما قالت فوني نعمة دانغان قبني بشننا دانغان قبني جيجو جالان خبجمو وبليان مي نما كما خدانيتو اسر جرا نما الريسورس يدوتي سنجرو ستاك تيجرا واني تيك توك هدو نما اول خاصو شيريتنا شير ريبوست غدا شير ريبوست نما كما دبافي صدومي افورتو هنغامان تنا شير غدي جرا نا ايغلا وغتاك نمني كومني خدان يوغا شيتا خيسا قبات ملي شيتا خيسا خايتي دديمون تيو جرات ملي سيلكيو افدورا خيسه دام سخنا دغيفا جراتي يوني في مودي خيسا خايتي جراتي لي اولباسي تي وغتاك وانجي نخنا غودي دام سخ نما بيرا غو نما كما خدان الرجرا نما خنا وغتاك ولغدفني نما كما ديدما كوم صدوما غبانغيني سغانتا تنتي سينيفو فايتشو انغما خيا سغانتا لينجي بولتي داتي سغانتا مرتي سادا ان شاء الله غرفو درت لي سغانتا تو سغانتا تفوفتو تاتي سغانتا دچيتو ميتي جمال قفاني ميتي شيكوتيلي برات اللي افيري لفت اللي تانغا عليا فدتو ملي نمن خينيا فودو هينقابو جت غوبا غانغا غينيو تيدي موتينيا وان رادا برنو ميتي نمني جالتن بغا سغانتا تن اركتني سنينجا نمني مو سغانتا تون اسانتين بغا غراغران سغوبتين جاني ناتوتكي كوما ديباب شنتمي لما غوبا غيني جرا كوم ديباب شنتمي لما اوف نما كوما ديبا سدي رانغيتين سغانتا تيدي بي ان شاء الله كوما ديباب شنتمي في شنتو شير غودون تو نما بيرانغيسي نما بيرانغو نمو سوا بايچو شوف نما اما غوبتي لي نما ديبا شنتو ريوغان ايغالو نمني ديبي سدي دو فيجر هانغراتي شير غودي ملتوتي توكيتي في قناتي وان بوكسي تنخايا رمي دنديسن بوكسي فاخايا ملتوتي توكيتي اكن هركوف دبا في جاتم يافور وان جامي خنا نمغو دي تكلي رانديسين وان خينيو تخشيكوتي تو هغنداتي غدي وان ريانسي قبض تكلي رانديسين اتنو